Naa oofaa deemu. Live ma akka seenne moo? Ana ilma akkaawuntii kiyya xiqqaa gaafa dura hojjetabataa turre samar guyyaa 7 na adabee torbeedhaaf ganna dhiisee bar. Maal balleessitee gaafa san si adabe fakkeenyaaf maal gooteeti? Silkii waa nama mul'isadee akkana qabe. Hin ta'u kubbaa faa nama laalsisuu fiilmii faa nama agarsiisuu waan akkana akkanaan ta'u TikTok live irratti by the way. Yaa achumaa saniif na darbee torbee taa'ee deebi'e. Baga isiitii. Deemtee baqaqi. Ay sun fail akkaawuntii biraatiin murtii godhe roobra. Ammaaf akkam jetta reesin? Bakka ofirraa baana. Amma adabeen deebisu jechuudha. Amma adabeen deebisu jechuudha. Boruu ol agarra. Beeyna. Akkas ta'uun oolmee ilaalla. Yookaan kasii kabiraa tokko ni qabdi saniin haa dhuftu. Yaa. Waan ofii? Maa bilbila hin deebisirreetin? Ibsaa hee bar yoo san manaa bahee barani. Harreef matan ala seenee bar naannoo sa'a 12 tokko ta'uu ka'ee jiru dhufe. Ka dhufee akkasumaan beelhee jira. Kushiinatti taree waa godhadhee nyaadhee ka'ee gizee dhufee isin jala seenu. Yeroo matama jaalfatee loka bira uttaaltu san. Niitoortiin si qabee na fakkaata. Yoo san gad dhufe an. Maan dawwalirre? Maan dawwalin? Bakka ati naan jette dawwaluun feene. Dawwali karamee anas hin jedhe. Oroomi. Namni namaan yeroo baay'ee kan waliin na dhiyeessu gara laafummaa kooti gara laafummaa kiyya namaa waliin dhiyaadha gara laafummaa kiyya namaa wajjin illee waan takka takkadha. Sharrii gara namaa qabu. Namni anaa wajjin jiraachuu danda'u yookaan ammoo anaa waliin yeroo dheeraa turuu danda'u nama qoosaa jaalatu qofa. Namni immoo qoosaa keessa natti aalaan handalan na dallansiisaan. Maal taate? Maal taate? Namni keessa kiyyallee naa Omaan beeku. taane jedhe. Haadha seenaa qofa. Namni naa beeku haadha seenaa qofa qoosaa kiyya. Ani sichaa waliin qoosaa. Nama Maal biraa immoo taate? eeggataasuma waliin qoosaa. Waan ofii lubbu yeroo biraa haasofna. Isaan haasofna adiis. Maaltu si aarsee Argee bara maqaa namaa haftaa godhaan jiru. Kanumaaf bas bakka tinaan jette san tilaa akka si kabajuuf kama dawwalu dawwaluu hin barbaanne. Bakka adii gama dalluu adiis. Booda keessaan haasofna ishii. Lubbuu tiyya galatooman jechuuf siif hin qabu dhugaa rabbii. Maaltu si aarsee dila kana waan ofii hoo? Maal taate? Waraa jaalfariiloo. Bakka Ansi afuraa malee wani na baana. aarsu hin jira. Ha? Ansi malee wani na aarsu hin Abaanu. jira barkumatu arri natti baasee bar. Ana Wanni ati asirra godhaartu hundi bakka homa na dallansiisu homa na aarsu. Urga gaafa walitti dabalamneeti guyyaa takka kolfee hin beeku. Maal balleessee dila kana? Namni akka kiyyaa sirrii dalaguu hin jiru. Akkasiiti dhiisi jaaloo kiyya bahi bakka. Saayoo kiyya na rirrifachiisin gaa maali? Piraank na godhuu deemtani ammas? No keessaan sitti hima bahi bakka maal hundi biraa. Maal na himte? Lubbuu kiyya galatoomaa beektu. Waan jiru na keessaan sitti hima bahi. Waan jiru. What's going on? Ati maal isa akka hunda faana godhataa ooltu bakka asitti hima keessaan miidiyaa irra maal gochaa sun? Dawwali keessaan. Kana bara yoo xiqqaate leebilii 3 moo 4 narratti kan onne itti bara. Habiibtii kiyya galatoomii dhugaa rabbi ulfaadhu. Waan ofii indeet nu reesu atamma seenti na fakkaate xiqqoon taphatta. Irraa ba'uu barbaaddanii isin. Yaa'u sa'aalleen deeme. Of course yaa illee Yeroodhaan kottaa yeroodhaan. Dadhabee ni turree bar olmoo sa'aan sa'aa meeqa sa'aa meeqatti hin seene sa'aa 22 moo maal olmoo sa'aa 3 asirra hin jira sa'aa 2. Galatoomii lubbuu. Akkatti aaruun qabu bar isinii fuudhu gaara beebar akkatti aaruun qabu wallaahi. Wanni inni asirratti wanni inni godhu hundi Anuma na aarsan namoota hedduu ijoollee dhiiraa hedduu waliin baradhee waliin dhiyaadhee isaan dallansiisota akkan argine maaliif akka ta'e hin beeku. Gatii manni isa jaaladheef yookaan isa dhiyaadheef ta'e I don't know na dhiba jechuudha. Namni jaalatan duba nama gammachiisa malee nama aarsaa. Si kaabala amma rakkoon kan kee maali? Takka Erga keessaa sitti Maal inni adda kana malee dubartii magasii kan keerratti affeertee waliin tashaafaddaa garana garana jechuudha. Dubartii magasii kan keerratti. Dubartiin gasii kan keerra maal gooti? Takkaa dhiira gasii kiyyarratti argitee adda walitti dabalamneeti. Always takkaarraa dhabdee ji malee. Eh? Takkaarraa dhabdee naan ji. Naa Agartee dhabdee? Takkaa irraa dhabdee ji gaafisa. Agartee odoo hin taane dhabdee dhibee taate sirreessi. Dhugaa rabbii. Baada qoyaan geestii nama Hagattii kana laal jaalfadhii losiileen sitti mala gahe. Dhugaa waaqaa jechuudha. Hagattii tana kan wajjii turuu dandeenye gatii ibsaan jidduu kiyyaa kan kee jiruuf malee ani fatii wajjin turuun torbee takkaayyuu ni olfaatti. Abootaa. Wallaahi sin jedhu. Mee miseejii ibsaa si erga sana ol qabe beekelee. Wallaahi misajii takkanatti hin argine rabbiin natti ragaadha. Wallaahi billaahi. Wallaahi. Ayyee. So ati Wallahi homaa ati argine. Wallahi homaa ati argine. Haadha asirratti malee. Yoo na hiikuu dhabuu isaatiin miti gaas beektanii namni miira walii eeguun waan dalagu miira wajjii walii to'achuun ani isaaf jechaan bara asirratti na arrabsanii bara. Isaaf jechaan asirratti jechoota gugurdaa san namni maal akka ta'e nan beekne isaaf jecha akkasitti ab godhee na arrabse. Hadha yoo inni dhufee dubartii taangasii ragalchee taan maal jedhee taan maal jedhee ati sila maali dubartii waliin shururoo taate. Yoo Moo anarraa wani dhabdee wayii jira yoo anarraa wani dhabdee jiraates okay. Ammallee yeroo baay'ee haasaa namaa oduu namaa fuudha. Maali maa barbaachise sun? Leensu maal balleesse lubbuu mee laal bara namoota kan balleessine kabajaan nama akka isaa kabaju fi nama akka isaa jaaladhu tokko hin qabu jechuudha. Garuu gizeen ammoo wantoota tokko tokko godhu bakka as na gahe guyyaa lama moo sadii ibsaa wajji waliin nu araarse. Dheengadda guyyaa maakii fi wal jijjiireetteen ana amma ammaaraacii dhabdee gizee na dhufte. Ani namaa miti. Sammaa jechuu dandeette jettee na gaafatteertaa? Maafin si gaafadha akkamitti jettaate anaan naan hin jettu akkamii isaan jetta sanuu piraankii gizee si godhu jiru laayifii irratti sheer namni loggoleetiin argatu. Dhumee xiyya dhageeffadhu. Laal an ibsaan na dawwalee namni namaa waliin hin qoosne hin jirtu bar. Laal namni namaa wajjin hin qoosne hin jiru bar. Ni qoosaa bar namaa waliin. Qoosaaf jecha wal jijjiirruun jedheen malee. Kana dura maal waliin jenne? Maal inni salbaajiidha akkasi jijjiirru. Kana dura maal na gorsite maal waliin jenne ibsaa akka hafuurri isaa nu jidduun seenne waan takka ittiin himuu waan takka ittiin himuu waan Maal ibsaan nu jidduu si jammir maal nu godhu ibsa waliin nu fidee dura. Eegaa duba akkasumaan jettee dheengadda garuu maal jetteen isaa? Haa ibsa waliin nu fidee jedha bara. Moo waliin nu hin fidne garuu maaliif akkas jettaan dubee isaa? Yoo inni waliin nu hin fidin. Waay. Yoo naa wajji deemuu hin dandeenye asumatti haa dhaabnu wal jaalatanii wal dhiisuu waan jiraa miti asumatti haa dhaabnu rakkoon qabu. Obbolummaan waa hedduutu naaf hoo jira siires. Obbolummaan hedduutu naaf hoo jira. Obbolummaa wajji qabna amantii wajji qabna ilmaan abbaa takkaati. Obbolummaa wajji qabna. Iyyaa. Kanaaf asit dhaabuu ni dandeenya. Qoosaa wajji qoosnu jechuudha. Ammas meebi namni jaalatte wayii jiraatee kan hamilee isaa eeguudhaaf akkana goggodhattu wayii yoo jiraates akka jedhan san jechuudha. Silaa jedhanii koomentiidhaan si jala bultii warwaataa maal maal jechaadhanii wanni akkasiitis yoo jiraate riileeshinii keenya asumatti dhaabuu hin dandeenya. Galatoom lubbuutii ulfaadhu. Nuu kabajaa isin naa qabdaniif jaalala isin naa qabdan ni beekaa gaa'is. Hin dandeenye beektanii. Masaanuuti. Erga yoomiitii masaanuu taane. Deebii sirraa eegaa jira. Inshaallah fuudhuuf hin deemaa ruusa kiyya siin affeera ta'uu. Fuudhuuf hin deemaa ruusa kiyya siin affeera. Hadha yoo fuute gammachuu sii qaba bar. Wallaahi kun rabbiin nagahaan nan bulchin. Hadha yoo fuute gammachuu sii qaba. Andaran. Ani በጣም ስደረን Gammachuun tiyya xiggi diras. Kalas. Anaafati hadha booda obboleessaaf obboleettiidha jechuudha. Wajji kabaj wal kabajinaa, waliin qoosnaa, wajjii taphan. Maal maaltu maal ta'e? Thank you, qaalii namaa. Jaal maaltu maal ta'e, maaltu na tare? Homaa dhagaan turre. Anaaf waan ofiiti yaadda fixate. Arrarraa kaasee naan jette, ani obboleettii teeti saahiba keessa duraaniiti, anaaf ati ganaa wanni takka nu jettutti naafnee naan jette. Anis respectfully accepting godhe waan isin jette. No, please. Maatiin yoo waa balleessite badii yeroo sitti himte dhiifama itteen hin fixxanii. Sumarraa eega dhufte dubbiin akkana. Reefu quraanaan qaree walleellee na wallisiiste waan ofiitu. Sumarraa eega dhufte dubbiin akkana. شوف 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 ijoollee ashkuna alla alla alla. Warra komandee warra alaa Sumayyaa. Of course. Maali namni never Eega dhufte dubbiin akkana. Ganni koo. Uummata kana as qabbata. Ati amma jaalkii qas bide warra komantii kana illee ilaalin sii galee maal si fakkaate? Warri komantii kun warra xiyyaara qilleensa gubbarratti waraa jedhama jechisiisu sii galee akka choomina sanii hin ta'in. Akka choomina kamii? Yoon dahalee. Yeah, of course. Xiyyaara qilleensa irra waraan jedheeni qabamee gale sii galee akkas hin ta'in, komantii ilaalin miira keessa hin galchin. Gin Ani komantii ilaalutti hin jiru. Yoo tokko mufate tokko jalaa Wayyee wayyee qaalii tiyyaa. Tokko ta'an jalaa qilash jedhuu qabaa. I've died last night. Eda, edaan du'e. Yoo tokko mufate tokko obsuufi qabaa. Yoo tokko wal qabbaneessuu qabdan malee isin lachuu walitti ibidda ta'uu hin qabdan sii galee. Kanaafiyyuu ምንድን ነው ያጠፋሁት? ስለዚህ ጥፋት yoo jiraate dhiifama dhumati ጥፋት sitti hamtu wanni biraan jiru wayi dhiifama Dhiifamni erga yoomiti ibsaa qoyi? Ay jechuun namni ree takkatti maanne Everyday mata everyday dhiifama everyday. Lee maal ilmi ilmi namaa Namni wal jaalatu dhiifama yaa namni wal jaalatu dhiifama. Irra deddeebiin immoo Ah, doorsisa. qoyi maali qoyi mee qoyi mee ati isa gaafadhu, wanni erga gaafa wal barattanii itti gaddite yoo jiraate maal inni jedhi, mee an waan saniif dhiifama ni gaafadha. Wanni nuti si deddeemu Jaal Fadiil, wanni isin si balleessitee itti gaddee jettuun maali? Tokkoffaa, gaafuma dura wajji eegallerraa guyyaatti aanu ibsishaan kiyya fuuluma kee kanaa irraa garagal gidaara qaba taakka jedhe. Anallee anallee Obsi, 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 I don't care. Obsi ni himadha. Himadhuudhaami. Lammaffaa, Hidhaati dabar. waan fedhe haa ta'u, guyyaa sanaatti naggaran galle ibsishaa wajjin sin beeku deem bahi naan hin jenne, fuuluma kanaa garagali naan hin jenne. Maan ani hin garagalleere? Feetu garagali, feetu dhiisi. Kan isin itti Walumaan garagallee naafsillee. Walumaan garagaltanii bar. Ana kophaa kiyya gaafa ibsaa ibsa deebitee anna dhiisi. Isin jaalladhu jechuun maal? Profile irraa na kaaftee ibsa deebitee. Profile qara yoomsi godhee ture, yoomsi godhe takka profile? Screen silkii deebi. Screen ayyuu takkaa sin godhan. Guyyaa sana gootee irraan kaasne, ibsishaa irraan kaasne, guyyaa ibsaa waliin dhufite. Gaafa kam? Gaafa ati isii screen irraa na kaasisiste gaafaan angeelee ijeessan. Okkoo sun atillee bar gaafa san xiqqoo No, maal? no, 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 jechuun ani amma dubbumaaf hin jee bakka. Ah, naa gale jechuun gaafa sana waan isii aarsa jiraa miree. No guys, jaalfadiiloon amalli isaa akkanuma of tuuluu osoo hin taane amalli isaa kanuma, wallaahi. Amalli isaa kanuma. Osoo hin beekne osoo ሳይፈልግ ነው የሚያጠፋው። እዚህ galee waa garatti qabaatee miti. ከዛ በኋላ namni አስታወሳን malee አውቆ አይደለም እዚህ galee. Hattuu salaatti. Hattuu salaatti. አይ dhugaadha, እሱ እውነት ነው እኮ ጃልጊ ሁልጊዜ ያለው ጊዜ ባይ ስለጠርጋ ሰው እንደዚህ እንደዚህ ማኑ እንዳትነካ ብዬ እነግራለሁ። ስለዚህ kanaafuu maamis hin jedhe jaal akka ati waan badaa garaagaru waan badaa waan akka Takkallee bara ibsaa viidiyoo sun si ergaa qoy. Intala xuluq na gootee na Namni tokko arrabsite takka ana dhiiftee ganda kiyya ana dhiiftee ganda kiyya tartee arrabsite takka gastii keessa galfatee taa'ee hojii haasa. Jechuun isin amma gizee mara akkanuma wal loltanii maal jettan? Anaa mala bisaa. Bara nama dura anan arrabsuu turte bara. Ani inshallah osoo ati ilaalnu warqii irraa warqii ijaarte bakka namatti harka kennattutti never. Yaa jechuun amma nama laalin jaalfanii baraasii tan qasata si galee. Jechuun maal si fakkaata? Namni wal jaalu tokko walii obsuu qaba. Yoo tokko aare tokko jalaa obsuu qaba. Kazaa obsitee akkana akkana.